firas dubbi mana keessa waa waaqayyoon akka ilbadeechuu hin danda'u umuriin koo jiru nan godhe. Ani jechuudha bishaan kusuma garaatti naan baasee nagaan qabu kan cannaqaman guddaa guyyaa garuu fayyaaman deemaa jiru. Namni gaafa lattanii ilaala guyyaa fayyaaman deema nagaa qodurraa koo qabu halkan garuu taa'u. Halkan biilla kana dibba kana qabatanii haataa nagaa qabu ta'eefaan ta'a saddeefaan ta'a. Abbaa manaa godhaanii ka'ii miila waraabee qabii bishaan kadhatamu akkana keessa jiraachuu qabaa. Fuul ittiin akka qabii jedhaa reefaan akka qabaa taambulaa nagaan qabu jechuudha. Kanaafuu kan jedhu wangeelaa ifaa biraan dhufee wangeelaa ifaa naa qaratanii as beekaa nama duratti naa jedhamu qaratanii astillee dhufee gaafa sanaas jilba kee kana waan qabees nyaatee ina kifaa keessee sirreettis basuudhaaf waan karoorfatee illee jira garuu waaqayyoon sirraa cabsuudhaaf hin danda'u naa jedhanii ulfallee garaanis baasuudhaaf waan karoora baasee yeroo malee illee bakki waan karoorfate sun akka jiru waaqayyoon taatee garuu hin danda'u naa jedhu waaqayyoon wangeelaan ifaa qaratanii yeroo sumaa kaasee nagaan argatee jilbi na yaadu na dhiisee bakka dhugaatiin koo lama ture. Wanti mucaan kun garaatisaa fi sirkubuu jalqabe. Yeroo sirkubaa turetti mana yaalaa dhaqeetaa. Mana yaalaa dhaqeera garuu usuma mana akkasii wala malee rakkoo biraan jiru dhiisnaan jechuudha. Garuu baay'ee callaqamaa faluma dhabii bakka gaafa baranaa dhufee wangeelaa ta'uuf gaafa nuti wangeelaa kanaa qabatanii sumarraan baasee na dhiisee jechuudha. Lafa magaalaa dhuftee battaluma sana si fayyee jechuudha. Waaqayyoodhaan akka keessan walitti buusaa galateeffadhaa fi Dhugaatii keessan isa lammaffaa. Dhugaatiin kun lammaffaan immoo hordofii gaafa deddeebi'u nagaa lamxaan keessa nagaa rakkoo biraan qabdu naan jedhu utuma jedhu qabaraan koo geessuudha gaafa qabaraan koo ga'u ji'a sagaliif torban tokko qabdaa torban tokko duwwaas yaadde naan jedhamu warra gaafa dhabu nagaan keessa rakkoo qabdu naan jedhanii utuma jedhu qadaa kan beektu wangeelaa biyya akkasumaan lammiin doktorii dhageenyaanii. Rakkoo biraan jiru keessa garuu torban tokko qabeenya jiranii naannoo bakka nagaa waan akka dhiibamu jedhee gaafa sadii sabara sana ibsuun taa'ee jiru. Naa wangeelaan ta'a qonnaan jiranii darbii yeroo sana gidduu sana abjuu garee tokko nama joodee abjuun kun baay'ee saffii tola jennagee abjuu sanaanii bishaan guddaa wayii biraan ta'a bishaan sana bira taa'ee wayyaa diimsii wayii bitaa diimsii bishaan sudah kahwate berbeda. Gak pernah kahwate bau cara yang mereka pakai cerah. Yang nama yang mereka pakai ambe. Aku juga yang kalau jual jual mesti kemarin aku korani. Jadi siapa yang menjawab bishaan tu mereka kahwate berbeda. Ambe aku sekarang lagi senade lagi orang dia kalau sih sekarang tadi waktu kalau saya suka uber aku kalau mau itu temuran gitu. Ini orang dia hak kerja ini mereka orang dia itu gas senajan juga. Dia orang mana kalau tadi waan tokko taatu ni kam tarbaara yaamtu jiranii achi akka yaabaduu ennaan keenaabadee bakka waaqayyo si gargaaranii kam tarbaara waan tokko tutu rakkatu narguwanoo ni kam tanaan jiranii ishee gammadee fardeen galee jiru. Kanaan jecha gafaa qaniingaa hojjeme ijaa galgalachuudha qaxaroon koos dhumeeraa bakka cineessuutu naqatee gargara facaasaa galgalaa asxaanaan dhagee jiru gaafa dhaqu. Deemsi keembaran miidhaginaadhaa nan jedhani facaasaa galgalatti jannatamaa mulee roobii kanatti jannatamaa olee ammeen koosamaanii koosuma bukkeeru jabaa duraan jedhu bakka gaafa jannatamu isaanis na ilaaluu jibbanii impoosii jedhanii yoo gaafa isaan ilaaluu isa jannatamu waan ta'eef dhimmaa qabachuu hin danda'u isaan boo'inaan jira garuu jannatamaa jira jechuudha. Nani sayuun kana biratti amaatiin koos sammeen koos sabbaa manaa koos isaanii waqaan booju waan kana wallaalanii qabamu seena koo jabaarnaa jedhu seena koo miree dabanii goomsaan jechuudha. Maqaan fala dhaleeraa utuma jedhu obsifoormee waan hin jira tokkittii bakka waaqayyo dursa aasaa irraa abadeen beekuun maaliif kana keessatti ni dhaanta kanaan si waan hin ajjeessan jiru utuu jaalatamu kanaan jechuudha. Bakka baacaan jira bifni sammuu jaallatame nagaan qabu wangeelaa ifaatti naannoo waliin bakka amaanachi naafata irratti isa gandaafi bakka sagantaa dheeratti yoo ta'etti naannoo waliin ta'e isa jiitti barreessara waan tokko rakkoo hin jiruufisi wangeelaa ifaatti barachaaru sagantaatti siifamanii baay'ee si barachaaru dhiisa jira dafee immoo tokkoon si callaqama baay'ee callaqama jechuudha hundi isaanii callaqaman yeroo abdii ta'aniiru bakka wanti salphaan turre garuu waaqayyoon hambisee.
Lubbuus of Kisati and Ashuka Gargare, who know about them and then our Gawaka Gala for Gorera, Ratana Robin from Sakanama, Dr. Kinajasanet, the Gata Nabu, Trasa Minama, Dr. Baka, wall of the Amy, Nesmadu, India Sayo, and Lambo, and then a soldier than the Gasa. But I shall go there, do the name. Amasal majlis suka kerja bayi sini baka. Ame orang jenis kabuang menjauh kata beruang kebutuhan macam apa? Na, kalau berarti baka biar sana jenis jalan ni wanggilai hari jalan sesi sebagai sana jadi macam wanggilai mana kata ni? Orang tu kontak orang ni. Baka geremnya sih banami yang boleh cepat na, jadi baka boleh nengarnya tu. Kalau suka lumera. Waka yo lupu makwa msukano wana jesli ya titize kurosa akasobote ete ongela fasila na sina kumata kwa miti bakali mata ile mata konju ete ongela fana agara tari sanga dasana gerade ammani na mai kame seda dille kawara wase karatna musufre darwa ile na gari tu ko mse barakumala wa to bage satme ki lupu ko fogol kete ya na ma ko snaga kore satne rakna gade oshe kuno ataki baate fula sara wande kasan dalate for waqe sabore fna dalate waqe yom dalate fadafi waqe subhanahu nama baachisa kuttisa waqe yom dalate fadafi waqe yo fayyina kana naga kana si rota ibrahim fatu chanki si faguddatu naga waqe yom